Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya amma yeroo oduu odeeffannoo isinitti himnurra geenye jirra. Oduu odeeffannoo sa'aatii kanaa isinitti himuuf immoo istiidiyootti kan argamne ani Beenyaa Shiramuu akkasumas Sabboontuu Ahmedis na faana jirti. Gama ogummaa kaameraatiin immoo Lammii Solomoon nu faana jira. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aatis dhimmoota biyya keessaa akkasumas dhimma biyya alaa qabannee isiniif dhiyaanneerra hanga xumuraatti nu faana turan affeerraa keenya. Tole Sabboontuu baga nagaan dhufte. Tole egaa akkuma beekamu egaa oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aatiin egaa dhimmoota wayitaawoo biyya keessaa akkasumas dhimmoota biyya alaa qabannee dhiyaanneerra. Dhimmoota biyya keessaatti yoo eegalle hoo? Gaariidha gamana jalqaba waan ta'eef dhimma biyya keessaa irraa eegalla. Guyyaan har'aa gaamee akka Itoophiyaatti waan ittiin kabajamaa jiru jira. Osoo gaazexeessaa ta'uu baatteetiin guyyaa 329 kana maal sammuu keetti dhufu? Egaa tu gaazexeessaa ta'uu baadheeti egaa guyyaa 329 kun dhimma akka heera biyyattiitti egaa dhimma kabaja sabaa fi sablammoota akkasumas uummattoota. Kanaafuu odeeffannoo keenya guyyaa har'aa isaan eegallaa jechuudha. Akkuma beekamu guyyaan har'aa 329 immoo guyyaa sabootaa fi sablammoota jedhameeti kan akka heera biyyattiitti moggaafameetiin jiru waggaa waggaadhaan kabajamaa jechuudha. Har'a immoo magaalaa Dirree Dhawaatitti kan kabajamaa jiru ayyaanni sabaa fi sablammootaa kuni. Obbolummaa tokkummaa keenyaa fi sabdaneessa waan jedhuuni dhaadannoo akkas jedhu mata dureen isaa akkasidha. Ayyaanicha irrattis gaa pirezidaantiin federaalaa argamteeti kan isheen jirtu. Walumaa galatti gaa ayyaanni sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa obbolummaa tokkummaa fi sabdaneessa kan jedhuuni guyyaa har'aa magaalaa Dirree Dhawaatitti kabajamaa ooleeti kan jiru. Akkuma amma kaaste egaa guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 16ffaan kun egaa guyyaa har'aa magaalaa Dirree Dhawaatti akkuma amma kaaste egaa bakka pirezidaantiin Federii Saalawarqi Zawudee argamanitti egaa dhimmoota garaagaraatiin kabajameera. Dhimmoota garaagaraa kana irrattis egaa dhimmoonni garaagaraa kaanitu keessumatti iyyuu isaan egaa kan kaasan egaa dhimma kana irratti yeroo haasaa taasisanitti dhimma nageenya biyyattiis wal qabatanii waa isaan kaasan qabu. Keessumatti iyyuu tattaaffii yeroo ammaa taasisnu keessatti dhimma nageenya biyyattiitiif dursa laachuu qabna. Dhaloota jibbiinsa balaaleffatuu fi nagaa labsullee uumuu qabna yookaanis immoo baay'ifachuu qabna waan jedhanis kaasanii jiru. Egaa keessumatti iyyuu magaalaa Dirree Dhawaatti wayita kabajamutti keessummoonni garaagaraas argamaniiru. Keessumatti iyyuu ambaasaaddoroonni kanneen akka biyya Jibuutii, Keeniyaa, Somaaliyaa, Sudaan kibbaallee dabalatee aangawoonni mootummaa federaalaa fi akkasumas naannolee hedduu minaa irratti argamaniiru jechuudha. Kanaan wal qabatee egaa yeroo ammaa kana egaa dhimmi nageenya biyyattis akka yaadessu irra deddeebiidhaan pirezidaantiin kun kaasaniitu jiru. Walumaa gala garuu yoo ilaalte guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa waggaa waggaadhaan kan kabajamu ta'uunsaa baratamaadha. Egaan kanaan wal qabatee sigaa yeroo ammaa akka heera biyyattiitti sigaa guyyaan kun guyyaa heerri mootummaa federaalawaa Itoophiyaa kun itti murtaa'e yookaas immoo itti ragga'e mirga walqixxummaa duudhaa aadaa fi afaan ofiitti fayyadamu guyyaatti labsamedha jedhameetu akka heera biyyattiitti barreeffamee jira jechuudha. Kanuma wal qabatee gaa waggaadhaan ayyaanni sabaa fi sablammootaa kun waggaa kabajamu sabaa sablammoonni bakka garaagaraati bakka giddu galeessa ta'etti kabajamu sanitti uffata aadaa isaanii uffatanii agarsiisa shubbisa aadaa isaanii agarsiisaatti kan kabajanii achirrattis gaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa magaalaan Dirree Dhawaa akkam akka taate moggaasa guyyaa kanaatiin immoo wal fakkaata beektaa obbolummaa tokkummaa fi jaalala sabdaneessa kan jedhu kanaani akkuma biyyattiittu gaa magaalaa Dirree Dhawaa maqaa hoggaa kaaste kan sammuu namaa keessa dhufu wal dandahanii jiraachuu wal jaalachuu wal kabajuu yaada gaarii waliif yaaduudhaan beekamti magaalaan kunis dirree jaalalaa waan taateef tokkummaa fi obbolummaan hin calaqqisti. Kanaan wal qabatee immoo ayyaanni kun har'a mata duree obbolummaa tokkummaa jedhu waan kabajame magaalaa Dirree Dhawaattis ni ibsa jechuudha. Waan sana caalmaatti ni gabbisaa jechuudha. Magaalaa Dirree Dhawaattis ni ibsa bakka nu bu'a jechuudhaan dubbataniiti kan jirani har'a gaa kabajamee ooleeti kan jiru guyyaanii sabaa fi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa bifa kanaan kabajamee ooleeti kan jiru. Gamanumaan egaa uummanni Itoophiyaa hundumtiyyuu baga geessanii ittiin jenna.
guyyaa isaaniiti waan ta'eef. Akkuma amma kaaste keessumatti waan yaadachiiste keessumatti yookaan dirree biyya jaalalaas jedhamtee ni waamamti. Egaa dirree biyya jaalalaa kanatti guyyaan sabaa fi sablammootaa kabajamuunis immoo keessumatti egaa magaalaan Dirree Dawaas haala ho'a ta'een keessummaa simachuu ishee jaalala qabaachuu ishee guyyaatti agarsiiste akka ta'es odeeffannoon ba'aa jiru jira. Egaa kanaan wal qabatee saboonni sablammoonni fi uummattoonni gara sanatti imalanillee miira jaalalaaf miira tokkummaa miira gammachuutiin aadaa isaanii kallattii barbaadanii wanis immoo bifa walaba ta'een akka ibsataa olanis odeeffannoon ba'aa jiru ni mul'isa. Egaa nuti gama keenya walumaa kana sabaa fi sablammoota akkasumas uummattoota Itoophiyaa maraan bakka guyyaa sabaa fi sablammoota 16ffaa magaalaa Dirree Dawaatti kabajamaa oolan isin ga'ee jenna gaa. Odeeffannoo keenya itti nutti wayita ceenu immoo keessumatti dhimmi kun immoo dhimma Oromiyaatiin wal qabata. Keessumatti yeroo ammaa rakkoolee dhimma nageenyaatiin Oromiyaa keessatti kaaniin wal qabatee miidhaaf yookaas immoo mirgi namummaa Oromiyaa keessatti maal fakkaata? Rakkooleen gama qabeenyaatirraati buqqa'uutiin illee deeggarsa dhabuutiin illee maal fakkaata waan jedhu yookaas ne? Gaariidhaan jalqaba irratti torbee darbe keessa ajjeechaanii karrayyuutti mudateete kan jiru saniyyuu bakka abbootiin gadaa haala ittiin baalli wal harkaa fuudhan mari'ataa jiranitti kan wanti kun mudate yeroo sunitti hin barbaadamtu jedhamaniiti fuudhamanii kan deemanii sana booda namni 14 ajjeefamuudhaani namni 26 immoo achi buuteensaa dhabameeti kan jiru miidiyaa idil addunyaa irratti haasawamaati kan ture keessattuu Addis Istaandaardii fi BBC waan kana giddu galeessa godhachuudhaan irratti dalagaate kan turani warroonni immoo achi buuteen isaanii dhabame kuni eessa akka jiran hin beeknu kadu'e awwaallannee obbaafannee jirra kajiru kana immoo jiraachuuf fiduusaa waan hin beeknee fi isaaniif bu'aa jirra jechuudhaan jiraattonni dubbatanii kan jirani dhimma kanaa wal qabsiisee koomishiniin poolisii Oromiyaa qaama biraati kan inni himu hawaasni ammoo poolisiin humna addaa Oromiyaa akka tarkaanfii kana fudhateetti kan haasawaatiin jiranii kana wal qabatee egaa koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaa dhimma kana nan qoradhaa jedheeti kan jiru haga ammaatitti waan inni qoratee baasee hin jiru itti dabaluudhaan immoo hawaasni kuni uwwisa miidiyaa sin qabanii akkuma beekamu biyya kana keessatti miidiyaa walabaan deemeeti rakkina uummataa gadi fageenyaan qoratu hin jiru kajiru sigaa qaama mootummaatiin wanta hoogganamuu fi irra guddaan ajaja mootummaa jalaa hin ba'u jechuudha. Hawaasichi uwwisa miidiyaa dhabuurraa kan ka'e beelaafillee yerootti saaxilamaa jirutu jira amma Karrayyuu keessatti uummanni Karrayyuu godaansaan hin beekamu yeroo godaanillee horsiisee bultoota waan ta'aniif bakka lafti gogerraatii karaa bakkatti margi jirutti re'ee isaanii hoolaa isaanii gaala isaanii dheechifachuudhaaf kan godaanan malee rakkina akkanaatiin godaananii hin beekan seenaa uummata Karrayyuu keessa hin marga barbaacha bakkatti sosoo'u malee dhimma godaansa bakka tokko buqqaanii bakka tokko kan hin qubanne ta'uu seenaanis ni agarsiisa. Kana wal qabatee akkuma amma kaaste keessumatti iyyuu muddee 21 darbe kana wanti achitti ta'e wanta gaddisiisaa fi wanta nama rifaasisudha. Miidiyaaleen idil addunyaallee wal harkaa fudhanii dhimma kana yeroo itti harkaa fudhanii gabaasantu jira. Egaa bakka jiilli yookaan immoo jiilli abbootii gadaa jiillee jedhaman baalii wal harkaa fudhanii deeman sanatti wanti ta'e sun egaa haala rifaasaadha. Egaa wanti ta'e sun maalidha yoo jette egaa wanti sun haala raawwate sana keessatti egaa namoota 41 to'annoo jala oolan keessaa namni 14 lubbuun isaanii akka darbedha. Yeroo ammaa akkuma amma kaaste immoo 25 akka 26 kan ta'an immoo hanga ammaatti odeeffannoo jiruun bakka isaan jiran akka hin beekamne illee maatii fi jiraattonni yeroo garaagaraatti ammas miidiyaalee garaagaraatti iyyataa jiru. Haa ta'utti garuu odeeffannoon ba'aa jiru akka mul'isutti namoonni kun to'annoo mootummaa jala akka jiranis miidiyaaleen dhuunfaas biyya alaa keessas kan gabaasaa jirantu jira. Egaa rakkoo kana wal qabates uummanni Karrayyuu yeroo ammaa rakkoo keessa akka jiranitti gabaafamaa jira. Rakkoon kunis maalidha? Yeroo ammaa wanti sanaa wal qabatee taatee sanaa wal qabatee qeef qabeenya isaa irra ilaallee akka buqqaanii jiran odeeffannoon ba'aa jiru ni mul'isa jechuudha. Dhugaa dhagaa ajjecha kana keessatti immoo kan garaa nama nyaatuu fi hedduu wanta nama gaddisiisu abbaa gadaa hawaas dabalateeti. Hawaas nama jedhamu Kadiir hawaas nama jedhamu abbaa gadaati. Abbaan gadaa immoo wanta sana keessatti namoota 14 ajjeefaman san keessatti kan argamanidha. Ammayyuu immoo rakkoo nageenyaatu jira. Akka BBC'n dubbisetti namni maqaansaa akka eeramuun barbaanne BBC'f yaada kanneeni ammayyuu sodaa keessa jirra. Warroota immoo nu jalaatii dhabaman kana bakka itti hidhamanillee
Hadaamaarraa waliin citiirraa deemnee gaafachaa turre magaalaa Mataaraa keessallee akka hin jirretti kan himaa turanii eessa akka jiranii dhabneeti teenyee boohaa jirra du'an jennee boonyeen awwaallannee jiran jennee jira isaaniin arkine yaaddoo hamaa keessa akka jiranii ummanni immoo kanaan wal qabatee godaansa cimaarraa akka jiru dubbateeti kan jiru. Akkuma amma kaastigaa keessumatti yoo akka aadaa Oromoottis ta'e akka duudhaa sirna gadaatti abbaa gadaa ajjeesuun waan ulfaataadha. Haa ta'uti garuu yeroo ammaa taate kun rifaa isaa waan ta'ee hin beeknedha. Akkuma amma haasaa jirretti gaa taateen karrayyuutti mudate kanaan wal qabates rakkoon namoomaas akka qaqqabeetti odeeffannoon ba'aa jira illee ni mul'isu. Yeroo ammaa immoo kanneen baay'eenis qe'eef qabeenya isaaniirraa akka buqqaanis odeeffannoon kan ba'anis ni agarsiisu. Namoonni qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqaan kun immoo waan nyaatan hin barbaadu, waan dhugan hin barbaadu. Yeroo ammaa kana immoo deeggarsi taasifamaaf hin jiru. Akkuma amma takaaste immoo namooti du'an kanaan mootummaan qaama biraa ajjeese jedha. Garuu jiraattonniif hawaasni kan jedhan immoo qaamolee mootummaatiin ajjeefaman jechaa jiru. Egaa namoota 16 dhimmi kun akka ajjeefamaniif kan qabamanii namoota 16 sana keessaa immoo namni 2 miliqee akka ba'e dhimma haalatti jiru sun ajjeefame illee namoota jiranitti himee jira. Namoonni jiran kun immoo miidiyaalee garaagaraa fi akka turanitti qaama mootummaa akka ta'edha. Garuu mootummaan immoo qaama biraa akka ta'etti kaasaa jira. Egaa rakkoon Oromiyaa keessaa karrayyuu duwwaa irratti miti kan amma qindeeffame yookaan immoo xiyyeeffatame deemaa jiru. As gara Booranaattis yoo fudhatte gara Wallaggaattis yoo fudhatte rakkooleen uummata Oromoo irra gahaa jiran hedduudha. Mee isaan keessaa mee waan Booranaa waan qabatte? Tole galatoomii eeguma gaamee waraanni kaaba Itoophiyaatti jalqabee as gara ji'oota 12tti deemaate kan jirru Oromoof Oromiyaa irratti maaltu tahaa jira? Hojjenne takkaffaa Booranatti hongeedhaan lafti goguudhaan roobni yeroo isaa eeggatee roobuu dhabuudhaan hawaasni beelaaf saaxilame. Akkuma beekamu uummanni Booranaa horsiisee bultootadha. Horsiisee bulaan gaa marga harkachuu qaba horiinsaa waan sooratu harkachuu qaba sana dhabee horiin jalaa dhumaate kan ture beela hamaaf saaxilameeti kan uummanni ture. Uummanni waliif birmatee keessaa alaaf walitti iyyee isallee gargaarsa godheefiti kan jiru. Gamas kutti amma baale yoo dheeyite baale sammalee beela hamaadhaaf saaxilameeti kan inni jiru. Kun immoo xiyyeeffannaa dhabee jira. Xiyyeeffannaan mootummaas hawaasa idil addunyaas kan jiru lola kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jirudha. Jidduu kanatti uummanni nagaa kan horsiisee bulu kan qotatee jiraatu beelaaf saaxilameeti kan jiru. Xiyyeeffannaan mootummaa harkachaa hin jiru jechuudha. Xiyyeeffannaan mootummaas kan uummata addunyaatis kan jiru fakkeenyaaf amma Human Rights Watch yoo fudhatte biyyoota gamtoomanii 7 yoo fudhatte gamtaa Awurooppaa gamtaa Afrikaa yoo fudhatte hundumtiyyuu lola kun karaa miidhaabamaadha kan isaan irratti xiyyeeffatanaa jiran. Uummanni garuu jidduu kanatti xiyyeeffannaa mootummaa dhabuun xiyyeeffannaa hawaasa gara biraa dhabuudhaan beela hamaadhaaf saaxilamaati kan jiran. Seenaa uummata Oromoo keessatti beelli mudatee hin beeku. Oromoon kan beela'eef laata malee ifi isaatii beelee hin beeku agaarraatitti akka beeynutti garuu amma beela hamaa waan Oromoof Oromiyaan ibsineetu tahaa jira jechuudha. Gama Wallaggaatitti yoo kutte rakkina hamaaf uummanni kun saaxilamaati kan jiru. Meegama Wallaggaatirraa waan jettu yoo qabaatte odeeffannoo isaa. Makaaste gama Wallaggaatiin wanti dhimma rakkoo nageenyaatiin wal qabatee hawaasni rakkoo namummaa keessa galee hedduu bubbuleera. Haa ta'uti garuu immoo wanti tibbana ta'us immoo akkuma waan karrayyuutti ta'e kana rifaa isaa wanta taatu deemaa jira. Keessumatti giddaa ayyaana Wallagga Bahaa keessatti yoo fudhatte giddaa ayyaana keessatti yoo fudhatte kanneen hidhataniin qaamolee hidhataniin keessumatti kanneen saba biraa ta'aniin dhiibbaa yeroo irra gahaa jirutu mul'ata. Kanaanis immoo uummanni manni isaa gubamaa qabeenyaan isaa barbadaa qe'eesaatti irra buqqaa akka jiru odeeffannoon achi ba'us ni agarsiisa. Hawaasni illee kanuma dhugaa ba'a. Kun immoo maallee hawaasichi xiyyeeffannoo dhabuudha. Silaatii ikkootu xiyyeeffannoo qabaate wanti kun ergi ka'e keessumatti naannolee aanaa 4 keessatti wanti kun kan mudatedha. Giddaa ayyaanaa Kiiramuu Ibaantuu keessatti sababa Oromummaa isaaniitiif isumaatiyyuu qe'ee isaanii keessatti wayita dararamaa jirantu mul'ata. Dhimmi kun immoo silaa bakka jiranitti dhaabsisuunis ni danda'ama. Haa ta'uti garuu mootummaanis dhimma kanaaf waan xiyyeeffannaa kennaa jiruun fakkaatu. Egaa walumaa gala yoo fudhatte garuu dhimma kanaaf akkuma takaasaa turte kaaba Itoophiyaa keessatti wanta ta'uuf xiyyeeffannoo laatamaa jira malee amma hawaasa Wallaggaa yoo fudhatte keessumattuu giddaan ayyaanaa qabeenyaa isaa dhabeera, mana isaa dhabeera, ijoollee isaallee dhabeera, uummati maatii tokkollee bakka itti miidhamantu jira. Kun immoo yeroo ammaa kana qaamolee idil addunyaa
addunyaatiin illee kanneen falmaa mirga namummaa ta'aniin illee xiyyeeffannaan kennamaafii hin jiru. Akkuma amma kaasee Booranatti hongii qabatee irratti kan xiyyeeffatedha. Amma tibba darbe keessatti dhaabbata mootummoota gamtoomanitti sagantaa nyaata addunyaa naannoo qarshii doolaara miiliyoona 40 Itoophiyaaf deeggarsaa jira. Dhimmi sunis dhimma naannoo Amaaraarraa sababa waraanaatii fi Afaarraa kan buqqaaniif akka ooluuf darbee immoo Oromiyaa keessatti bakka hongeen miidhamaniif akka ooluuf gabaasee ture. Namoota dhimma rakkoo nageenyaatiin buqqaan naannoo Oromiyaa keessumatti Wallagga dabalatee dhimma kana waan jedhe hin qabu. Amma tibbanuma ibsa baase keessatti illee rakkoo namummaatiin wal qabatee beela Itoophiyaa ji'aaf dhufu keessatti deeggarsa namummaa gochuuf naannoo doolaara 579 nama barbaachisa ture. Dhimmi kunis dhimma waraanaatiin kaaba Itoophiyaatiin kan buqqaanii fi hongeedhaan kan buqqaaniif kan xiyyeeffatudha jedhe dhimma uummata gara Wallaggaa kanallee rakkoof saaxilame kanallee dhimma waan xiyyeeffannoo kaasee hin qabu jechuudha. Tokko kana rakkinni isaa maali beektaa? Gama tokkoon mootummaan xiyyeeffannaatti laachaa jiru. Hawaasni ani bulchaa jiru maal keessa jira? Beelaaf saaxilamaa jira moo rakkina akkamtu uumamaa jira? Rakkina kana immoo uumaa jiru eenyudha jedhee furmaatatti laachaa jiru. Gama biraatiin immoo uwwisa miidiyaa dhabuudha. Yoonii fi abbaan iyyee ollaan durmataa jaabee ta'a Oromoon hoggaamammaa. Uummanni kun iyyateesi kallattii ittiin dhageessifatu hin qabu. Akkuma dura dubbadhe tokko uwwisa miidiyaa hin qabu. Akkuma beekamu immoo neetwoorkiin illee godina Wallaggaa Afran keessaa bakkoota hin jirre baay'ee jira. Neetwoorkiin hin jiru yaada isaa uummatatti ibsachuu hin danda'u. Miidiyaan immoo keessa deemee rakkina uummataa kana rakkinni kun maaliin ta'e? Eenyurratti qaama kamiin ta'e akkamitti ta'e jedhee gabaasu hin jiru. Kanaaf immoo hawaasni akka malee buqqaa jira. Isaan macarraa harkatanii gabaasaniin alatti inuma BBCdha kan baay'inaan gabaasu. Isa BBC'n gabaasaa jiru kanaan alatti hawaasni kun maal keessa jira jettee yoo gaafachuuf yaaddellee odeeffannoon harkattu sababoota amma kaasne kanaanii jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaan addunyaatis kanarratti deebi'ee jiru warri sun uwwisa miidiyaa qabu uummata isaanii dubbatu jira. Akka barbaadanitti yaada isaanii gahachaatiin kan jiran. Warroonni ala jiranillee akka isaan dhiibbaa godhaniif ganamaaf galgala irratti hojjetu. Kan Oromoof Oromiyaa kun garuu xiyyeeffannaa dhabeeta kan jiru. Keessaanis alaanis jechuudha. Kana jidduutti amma hawaasni nagayaa kan ajandaa siyaasaa keessa hin jirre akka malee miidhamaa jira jechuudha. Egaa akkuma tamma kaaste gaanitis rakkoo Oromiyaa keessa deemaa jiru kana qaamoleen Oromiyaaf dhaabbanne jedhanis kanneen Oromiyaaf hojjenna jedhanis kanneen hawaasa Oromoof dhaabbanne jedhanis xiyyeeffannoo akka kennan barbaada. Kanumaan wal qabatees immoo yoo ati mana keef hojjettedha yoo rakkoo mana kee himattedha namni mana kee kan si deeggaru waan ta'eef qaamoleen amma jennellee kan akka mootummoota gamtoomanii gamtaa Afrikaa US biyyoonni badhaadhanillee Human Rights Watch illee dhimma kanaaf gurraa akka kennan qaamoleen Oromoof Oromiyaaf dhaabbanne jedhan dhimma kana irratti hojjechuu akka qaban nuti illee gamanumaan ergaa dabarsinaa jechuudha. Dabarfannaa hawaasnumti Oromollee akka wal quba qabaatu. Kuma duraa walii yaafatu sanitti walii yaafatee obboleessi kiyya gamas jiru maal keessa jira? Hagamana jiru keessa immoo maal keessa jira? Ni beelee heeni dheebotee jedhee akkuma Booranaaf qaqqaban san akkuma Baaleef illee qaqqabaa jiran san uummata gara kana jiruufis xiyyeeffannaa laatanii Oromoon beelaan hin beekamu waan ta'eef osoo wal gargaaranii ifirrayyuu darbee ambaaf ta'a mitiire. Kanaaf odeeffannoo itti aanutti yoo ceenu. Odeeffannoo itti aanummoo dhimma baargama nu ceesisudha. Dhimma baargamaatiin immoo yeroo adda addaatti gaa dhimma warrigiinsa yookaanis immoo walitti bu'iinsa yookaanis immoo dubbii walitti deddeebisuu Raashiyaa fi Ameerikaa gidduu jiru irratti xiyyeeffata. Egaa tibba kana immoo dhimmi Raashiyaa fi Ameerikaa gidduu jiru gaa dhimma Yuukireen irratti wal akeekkachiisaan akka baay'isan yookaanis immoo dhimma ijoo miidiyaalee addunyaa ta'ee jira. Egaa Ameerikaan yeroo ammaa sodaa weerara Yuukireenii wal qabatee Raashiyaa akeekkachiistee jirti. Egaa haala hin baratamneen aangawoonni lamaan iyyuu yookaan pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayideniif pirezidaantiin Raashiyaa Puutin egaa haala hin baratamneen gama bilbila viidiyootiin dhimma Yuukireen irratti mari'atanii jiru. Egaa Ameerikaan akka kaastutti Raashiyaan Yuukireen kan weerartu yoo ta'e michoota koo waliin ta'uun tarkaanfii cimaa nan fudhadha waan jettu dhaadattee jirti. Tarkaanfiin isheen fudhattu kun immoo maali waan jedhu immoo gama dinagdeettis haa ta'u gama loltoota bobbaasuun illee haa ta'u qophiidha waan jettu kaastee jirti jechuudha. Osoo gama tarkaanfii fudhachuu kan cayin kanatti Raashiyaan yeroo waraana ishee gara daangaa kanatti fidduu daangaa kanarraa waraana kana kaasuudhaan
karaa nagaatiin waliin maratanii waliin adeemuun ni dandahama jetteeti kan turte Ameerikaanii yoonii fi isin ni barbaaddante jidduu keessan seenee dhimma kana nan xumura jetteeti kan jirtu Raashaan immoo kanaaf miti kanaan waraana ho'achirra kaayee jettee turte kanaan wal qabatee gaa amma waraana kiyya siin kaasu erga isiin jettee waraanni kun yoo ka'e Ukraine yoo weeraramte lola hamaatu haa waan ta'eef jidduun seenaa jetteeti kan jirtu gaa'e akkuma tu dura jette bifan baratamaniidhaan bilbilaanii kan yeroo jalqabaatiif fi kan pirezidaantiin Ameerikaa fi kan Raashiyaa waliin marii taasisan kanarrattis gaa'e cufataniiti kan marii taasisanii maal akka haasa'an wanti qilleensatti ba'een jiru marii taasisuu isaanii qofadha dubbii ijoo guyyaarraa kan ta'es wanta kana qabbaneessuudhaa fi dhaabuudhaa fi tarkaanfii barbaachisu hundayyuu gama hundaan michoota koo dabaladhee nan furadhaa jetteeti kan isin jettu Ameerikaan. Akkuma amma kaaste egaa aangawoonni lamaan iyyuu egaa kan isaan mari'atanii gama sarara viidiyoo kanaan dura US'n hojjetanii bulchiinsa US duraa keessatti hojjetameen eegumsa cimaa qabuudhaan kan mari'atanii egaa mariin isaanii kun sa'aatii lamaaf akka geggeeffame illee TV'n Raashiyaa egaa taas jedhamus gabaaseetu jira. Egaa jarri kun viidiyoodhaan wayita mari'atanitti gama Raashiyaatiin ammallee wanti dubbatamee hin jiru. Pirezidaantiin kun akkas jedhe wanti jedhamee ifa ta'ee hin jiru. Haa ta'uti garuu gorsaan dhimma nageenyaa US akka marii sana booda gaazexeessitootaaf ibsa kennanitti Raashiyaan gama tarkaanfii fudhachuuf qophii taasisaa jirtu keessatti yoo hin dhaabdu ta'ee US tarkaanfii fudhachuudhaaf qophii hunda xumurtee akka jirtu ibsaniitu jiru. Kunis immoo maalidha? Raashiyaan bara 2014 keessa tarkaanfii Ukraine irratti fudhatteen lafa Kiriimiyaa jedhamu Ukraine irraa fudhattee akka turtedha. Akka bara sanaa callisnee ni ilaallu. Bara sanas biyyoonni lixaa callisaniitu Ukraine miidhamtee lafti ishee akka dhabdu taasifteetti. Haa ta'utti garuu amma akka yeroo sanaa hin callisnu tarkaanfii fudhachuuf qophoofneerra waan jedhu kaasaniitu jiru. Haa ta'utti garuu gama qoqqobbii dinagdeetiin maal akka fudhachuuf deeman wanti ibsanii hin jiranii. Haa ta'utti garuu gama immoo lola isaanii garasitti ergu naatootti makuudhaan Ukraine cina dhaabbachuudhaaf qophii xumuruu isaanii ibsaniitu jiru. Gama dinagdeetiin garuu wanti akeekamu qoqqobbii dinagdee akkamii fudhachuuf qophoofte Ameerikaan waan jedhu egaa yeroo ammaa kana Raashiyaa fi Ameerikaa gidduutti bo'oon boba'aa itti wal qunnamsiisan keessumatti Awurooppaa fi Jarman irraan darbee garasitti kan deemu waan jiru sana yeroodhaaf akka dhaabsistu akeekteetu jirti. Kana immoo mootummaa US fi Jarman Raashiyaan dhimma kana hin dhaabdu yoo ta'e tarkaanfii kana akka fudhatan akeekkachiisanii jiru jechuudha. Egaa oduu odeeffannoo keenya gara xumuraatti deemaatu jira sabboontu gaa yeroo ammaa immoo Gaambiyaan pirezidaantii filattee jirti. Gaa pirezidaantiin Gaambiyaa yeroo lama filataman kun immoo Adaamaa Barroo jedhamu. Egaa pirezidaantiin kun bara 2016tti filannoo uummataatiin gara aangootti kan dhufanidha. Egaa bara sanas egaa mootummaan biyyattii bulchaa ture mootummaa Abbaa Irreetii jedhame kan beekamu gaa Yooyaa Jeemee namni jedhamu bara sana mootummaa Abbaa Irree bara dheeraaf Gaambiyaa bulchaa kan ture filannoo uummataa geggeeffameen mo'amee filannoon kun sirrii miti akka qabeessa miti kan jedhuun mormii kaasee yeroo sanattis egaa gara Ikwaatoraal Giiniitti baqatee akka jirudha. Egaa Gaambiyaan filannoo muddii 4 geggeessiteen egaa yeroo amma paartiin biyyicha bulchaa jiru egaa kan Adaamaa Barroodhaan hoogganamu egaa harka 53tti mo'achuudhaan mormituutiin isaanii harka 28tiin injifatamuudhaan yeroo amma gammachuu isaanii uummata biyyattii illee gammachuu isaa ibsataatu jiru. Egaa wanti Gaambiyaa keessa jiru yeroo ammaa pirezidaantii biyyattii irra deebiin filatamuu isaatii wal qabatee miirri gammachuu adda addaa biyyattii keessa akka jiru miidiyaaleen gabaasaa jiru jechuudha. Wal qabatee egaa pirezidaantiin biyyattii kun yeroo lammaffaaf karaa nagaatiin deebi'ee filatamuunsa sirna dimokiraasii Gaambiyaan yeroo ammaa qabattee jirtu ni jajjabeessa odeeffannooleen jettus bahaate kan jirtu. Oduutti aanuun immoo ammas gamuma baargamaatti yoo ceene egaa dhimma Chaayinaatiin wal qabataa egaa Chaayinaa yeroo adda addaatti dhimma sarbama mirga namummaatiin illee akka himatamtudha. Guyyaa maqaleessaallee odeeffannoon bahee yoo dhageessite ta'ee dippiloomaatonni Ameerikaa Olompikii gannaa Beejingitti qophaa'u irratti akka hirmaanneef Ameerikaan beeksisa baasteetu jirti. Har'a immoo gareen gaazexeessitootaa fi daanga maleeyyiif falman ibsa baaseen Chaayinaan egaa gaazexeessitoota hedduu hidhuudhaan dursa qabattee akka jirutti baasee jira. Egaa yeroo ammaa Chaayinaa keessatti gabaasni kun akka mul'isutti gaazexeessitoonni 127 to'annoo Chaayinaa jala akka jiran gabaaseetu jira jechuudha. Egaa Chaayinaa keessatti akkuma makaasaa turre egaa
duula ukkaamsa gaazexeessotaan akka beekamtu ishee taasisee jira. Egaa garee Reporters Without Borders akka jedhutti egaa Chaayinaan ibsa miidiyaaleef kennamu ukkaamsuudhaan sadarkaa duraa akka qabattee jirtudha. Egaa keessumatti yeroo weerara vaayirasii koronaatiin wal qabatee namoonni yookaan immoo gaazexeessonni kallattiidhaan dhimma sana karaa onlaayinii gabaasaa turan 10 gaazexeessonni 10 to'annoo jalaa akka oolan gooteetu kan isin jirtu. Keessattuu gaayega weerarri vaayirasii koronaa kun addunyaa weeraree asitti iccitiiwwan baay'een akka hin baanne tamsaasa kallattii faa dhorkaa gaazexeessitoota ammoo wantoota sanii hojjetan jetteeti yaadduratti xiyyeeffachuudhaan karaa mana hidhaatitti guuraa kan isheen turte. Akka addunyaatti gaamma sadarkaa takkaffaarra kan jirtudha. Chaayinaan akka gabaasni Reporters Without Borders gabaasetti gaazexeessitoota hidhuudhaan addunyaarra sadarkaa takkaffaarra jirti. Yeroo ammaa to'annaa qaama mootummaa biyya bulchu jala kan jirani 127 akka ga'anii simeete kan jiru gaa'ee namoota hidhaman san keessaa gaa qaamotiin seeraa warri seera hoogganan illee jechuun akka abbootii seeraa afaan illee akka keessa jiranitti kan himamu. Kuni taateewwan achi ta'anii fi dhugaan jirtu akka hin baanee fi afaan cuqqaalaa jirti jechuudhaan gabaaseeti kan inni jiru. Egaa gabaasni fuula 42 qabu kun akka jedhutti egaa Chaayinaan farra shororkeessummaatti dhimma ba'uunis egaa akkamiin Xinjiang keessatti egaa gaazexeessota Uyghur kan jedhaman egaa gareen jedhaman jiru isaanillee to'annoo jala oolchaa akka jirtu wanti bahee kan mul'isu jira. Egaa dabalataanis immoo yeroo ammaa fuula BBC yookaanis immoo gaazexaa dhiifama miidiyaa BBC biyya ishee keessa jiru irraallee eeyyama molqiteetu jirti. Akkasumas gabaastuun Bloomberg bara 2022 mootummaa Chaayinaatiin to'atamte illee amma dhimmi ishee maalirraa akka jirtu wanti beekamu hin jiru. Egaa walumaa galatti gabaasni Reporters Without Borders yookaan gareen gaazexeessota daangaa maleeyyii falmu akka baasetti bilisummaa gabatee miidiyaatiin Chaayinaan 100 biyyoota 180 keessaa biyya 177 irra taa'uudhaan Kooriyaa kaabaatti aantee akka jirtu gabaasni bahee mul'isa jechuudha. Kanuma wal qabatee gaa kana dura Human Rights Watch akka baasetti Amnesty International dabalatee biyyoonni hedduun gaazexeessitoota ukkaamsuudhaan akka isaanii sagalee uummataa hin baasnee fi ukkaamsaa jiru jechuun himateeti kan inni ture. Itoophiyaallee yeroo san keessatti kan argamtudha. Akkuma beekamu gaa Itoophiyaa keessatti erga artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame asitti gaazexeessitoonni baay'een hidhamaniiti kan turani. Haga ammaatitti illee warri mana hidhaa jiran jiru. Kanarratti dabaluudhaan immoo egaa haaba Itoophiyaatitti waraanni kun jalqabeeti gaazexeessitoonni gama saniin jiranis mana hidhaate kan isaan jirani. Yeroo garagaraatitti gaa Human Rights Watch dhaabbanni mootummoota gamtoomaniis ibsa garagaraa baasaate kan isaan turani. Mirgi gaazexeessitoota haa kabajamu jechuudhaan baasaniiti kan jirani. Yeroo sanitti illee Chaayinaan keessa ramadamtee jirti jechuudha. Warroota gaazexeessitoota hidhuun sadarkaa qabatan keessa Itoophiyaanis Chaayinaanis biyyoota Afrikaa garagaraatiin dabalamanii keessa turaniiti kan isaan jirani. Kunis gaa odeeffannoo ijoo guyyaa har'aati jechuudha. Egaa akkuma waliigalaatti gaa biyyoota addunyaa kana keessatti gaazexeessonni mirga dhala namaatiif falman biyyoota adda addaa keessatti wayitaa ukkaamsaman gaar deddeebiin mul'ataatu jira. Gabaasaaleen ba'an kunis akkuma takaaste gaa biyyi keenyas keessatti eeramteetu kan jirtudha. Egaa nuti gama keenyaan yeroo qabnu wajjin yeroo qabnus deemaa waan jiruuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa asumarratti goolabne kanneen itti aananiif istuudiyoo gadhiisnee yoo baane. Egaa kabajamtoota daawwattoota FIB irraa odeeffannoon guyyaa har'aatiif qindeeffanne kana ammaa daawwattaniif dhaggeeffattanidha. Odeeffannoo guyyaa har'aa isin biraan ga'uudhaan kan isin wajjin ture Beenyaa Shirramuu fi akkasumas Sabboonta Ahmadiin ture. Sagantaan FIB hafeetti fufaa gama keenyaan nagaatti.